baga nagaan gara boruu fi dhuftanii har'a wantoonni waliin ilaallu maalinni jalqaba irratti WhatsApp irratti akkamitti appilikeeshinii WhatsApp jedhamu fayyadamuu dandeenya. Dabalataan immoo storage isa akka online taa'u daataa keenya irratti mobaayilii keenya akka nuuf qusatu yeroo gochuu barbaannu maal goona as dhufnee mallattoo asii kanatti buuna. Sanaan booda setting kan jedhu filannaa jechuudha. WhatsApp download gochuuf immoo eessadhanna Play Store bira dhannaa yeroo tokko as Play Store kan jedhu kana bira dhufnee asitti dhufnee download WhatsApp jennee barreessine nuuf fida. WhatsAppin walumaa galatti inni kan ofirraa qabu maayidha. Social media dha. Daataa waliif share goonu, message waliif share gochuu, footowwan adda addaa waliif erguu, akkasumas sound waliif erguu, video waliif erguudhaaf nu gargaara. Social media dha jechuudha. Fakkeenyaaf asirraa yeroo hundaa yeroo waan beekuu qabdan yeroo appilikeeshinii download gootan wantoota beekuu qabdan gurguddaan lama jira. Jalqaba duraa appilikeeshinii kana biranii dhuftu maqaa isaa kan kilik gootu yeroo tokko. Sanaa booda reetii meeqa qaban ilaaltu. Reetiin isaaf kenna. Meeqa akka ta'e ilaaltu review isaa tanaan dura appilikeeshinii kana jechuudha. Diteelii isaan ilaaltu. Erga isa laaltanii kaatanii booda kun screenshotii kanaaf hin qabatina. Maaliif gara fedhanii fidanii akka fedhanitti hojjechuu danda'u Photoshopidhaan. Garuu yaada hawaasni kenneef yaada feedbackii duuba kana jiru laala. Fatal followed by lack of SD card support. The app works great. Yaada kennamuuf kanarratti hundoofne download goona appilikeeshinoota jiran kana. Maaliif nuti maaliif mobaayilii keenya yookaan device keenya cinqina namni hundi itti fayyadamu namni itti fayyadamu faallaasaa kenneef taana numaaf itti cinqamna jechuudha. Daataa san download goonee itti cinqamuu qabu. Inni biraa immoo nama meeqatu download godhe hagammaatti laaluudhaaf eessa dhufnee ilaalla. Fakkeenyaaf miiliyoona 166 review qaba. Download miiliyoona 166 download kan Play Store ofiisaatii Google Play Store kan hojjetudha jechuudha. Yoo barbaadan reet gochuu dandeessu dhuftanii yaada kan jedhee sanaa booda waan jiru barreessee posting jedha. Reet godhee jechuudha. Appilikeeshinii kan reet godheera dan jedhee open jennaan. Hojiin keenya irraa maalidha? Inni gurguddaan WhatsApp irratti akkamitti akka daataa keenya online haa ta'u online teessisuu mobaayilii keenya irratti storing goonu jechuudha. Daataawwan nu ergamu videos, messages wantoota nu ergamu hundasaa akka online taa'u yeroo gochuu barbaannu maal goona setting kan jedhu kana device ni banna. Erga bannee booda setting kan jedhu kanatti buuna. Setting yeroo tokko click goona. Sanaan booda storage kan jedhu jira. Erga isa kana tokkoon isaan ilaaltu storage kan jedhu kana erga laaltanii booda fakkeenyaaf maal jedha network usage 5 kilobyte senti gochuu danda'a. Imeejiiwwan agagammaa an ergee jirudha jechuudha. Inni san nuti kan goonu when connected on wifi jedhee kan gootu kun ammaan dhoowween jira. Default garuu kana hunda isaatiif ta'ee jira. Dokumantiinis, footoonis, viidiyoonis, audiyoonis hundi isaanii akka nurratti kuufamu ta'eera. Akkatti amma hongodhee jiru kana hundi miidiyaawwan naaf ergaman automatic download godhamu connection itti connect godhee jira taanaan wifi. Inni dhimma storage keenyaaf rakkoon qabu jechuudha. Storage keenyaaf rakkoon qabu garuu daataa keenya control nu goosisaa jechuudha. Daataa keenya wifi qofatti yoo connect ta'u kan kanaaf gan. Inni biraa yeroo mobile daataa fayyadamu footoo qofa download godhu garuu isallee barbaannu online maa ta'u. Sitti kanaafuu wantoonni nuyi hojjennu hundisaa use less data for call jedha. Kana jechuun maal jechuudha? Appilikeeshiniin kun yeroo call goonu less data fayyadamee akka call nu godhuuf kan itti fayyadamnudha. Photo quality auto recommend data malee best quality data saver odoon taane auto recommend yoo godhe device ofiisaatii yookaan appilikeeshiniin kun ofiisaatii recommend nu godha jechuudha. Kana kan itti aanu immoo waliin ilaalaa deemna. Subscribe gochuun wantoota haarawaa update subscribe gochuun YouTube channel kana duukaa bu'aa galatooma.